وقبل غروبها aduun seenuun duratti illee asriidha. فافعلوا قد أجدا صلاة جره. ثم قرأ أرجنتن أرجما ربي نكره وسبح كل بحمد ربك فارو ربك تدي وإلو مهلتات قبل طلوع الشمس يدوم بهون درت صلاة فجريتي وقبل غروبها دون سين درت أسري قرتي كثير. متفق عليه. ربي guyyaa borii arra kaafirris mu'minnis Rabbiin arguu hin danda'u. Duniyaatti kaafirris mu'minnis Rabbiin arguu hin danda'u. Nabi Muusaan alayhi salaam gaaf tokko "رب أرني أنظر إليك", yaa Rabbii kiyya si ilaaluun barbaadaa, akkan si argu na taasisi jennaan, "قال لن تراني", na arguu hin dandeessuu jedhe. Na arguudhaaf jabala kanattan xiqqoo nuura kiyya ibsa. فإن استقر ولكن انظر إلى الجبل, haa ta'u dura gagaaraa kana laal. فإن استقر مكانه, yoo jaballi kun bakka isaa ture yookaa gaarri kun yookaa tabbi kun bakka isaa ture, فسوف تراني, nagarta. Rabbiin ifa xiqqishuma sii jabalattiidha hoggaa ibsu, جعله دكا وخر موسى صعقا, gaarrachuma dhukkee taatee caccabdee nami Muusaan of wallaalanii gaggabanii. فلما أفاق, waggaa of baree jiru, قال تبت إليك وأنا أول المؤمنين, yaa Rabbii kiyya dhiifama naaf godhii, dhiifama naaf godhi jechuma kana jedhe. Haa ta'u addunyaatti kaafirris mu'minis Rabbii isaa arguurra hin danda'u. Ammoo aakhiraatti mu'mintoonni Rabbii isaanii ni argan, ni argan. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Rabbiin ni mul'ata guyyaa qiyaamaa, mul'annoo agartee isaaf malu. Ammoo kaafirri guyyaa borii Rabbii isaanii hin argan. لقوله تعالى كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Kanaafuu kaafirtoonni guyyaa borii arguu hin dandeessu. Arra immoo muuminillee kaafirrillee arguu hin danda'u. تضامون jechuun ittaaba gartee rakkoo, والمشقة jinki, وقيل gartee jechuudha. Walitti hin dhiphistan jechaadha. Addunyaa kanarra dhaabbattanii, bakka feetan dhaabbattanii, akkuma gartee ji'a kana samiitti agartan haaliqa keessanii agartan jechaadha. Gariin keessan gariirraa hin gaarraduu jechuudha. 84ffaa. عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه, جرير ilma Abdallahi irraa deema, Rabbi sirraa jaallatu jibbannaa raasa fageessu. قال غتني جري بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, دكتورا لما قرتي بالمن قري, على إقام الصلاة, صلاة قرتي دابورتي من صلاة جدين دكتور على ما دي قري, وإيتاء الزكاة من اللي قرتي دورتو قرتي قبين كيرا كنتشونا دي قري, والنصح من اللي تولا يادونا دي قري, لكل مسلم شو قرتي مسلمات تولا ياد جرين القمر ربياتي قري. رواه مسلم, مسلم تباسي حديث كان متفق عليه, بخاري مسلم تباسي جتشورا. 85ffaa. عن أبي موسى, أبا موسى رضي ربي سره جل, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, الجمان قرتي خالقاني جلني, إن هذه النار, إبدتي كن إبد قرتي سنتي فيدمتن كن, إنما هي عدو لكم, سنت لا تكسني. فإذا نمتم, وقا قرتي رفتن جتشو, وقا رفو فيتن جتشو رمالي رفني متي, فأطفئوها, isii gartee dhaamsaa jedhe. Hin dhaamsanii, hin dhaamsanu gartee yoo biyya baadiyyaa ta'e daaraa jala suuqanii عنكم gartee ofirraa jechuudha. متفق عليه. Ibiddi ilaata keessanii waggaa hirbaaf deemtanii ibidda dhaamsa. Weelkaa keessan bismillaadhaan qadaada, mana keessan bismillaadhaan cufa. Ibidda naannoo baadiyyaatti hin dhaamsan yookaan barbadaa jala kaa'an, akkasuma karaa illee ofirraa dhaamsan jechuudha. Maaliifi fa'araa yookaan hantuuta waan jedhamutu dubartoonni carqii garaagaraa ibidda bira kaa'anii yoo rafan, qaccee siitiin ibidda fuutee manneen citaa jechuudha. Fuutee hoggaa ilkee keessa baafte. Mana gartee gubdii jechuudha. Kanaaf gartee gaara argamte hin dhaamsamu immoo hin dibata malee warri baadiyyaa jechuudha. Warri magaalaa immoo silaa gartee bakka mata hin dhaamsan isa banaatti hin dhiisan. 86ffaa عن أبي موسى رضي الله عنه أبي موسى الأشعري gartee namicha biyya Yamanii irraa deemu قال ni jedhe قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa rabbii ni jedhe bari'e المؤمن gartee mu'minni للمؤمن mu'minaafi كالبنيان jechuun akka jaarmaa manaati. يشد gartee ni jabeessa بعضه gariinsa بعضا garii jabeessa متفق عليه. Akkuma manni gariin garii maddii dhaabbatee irratti dagaleessanii wal jabeessu mu'minillee mu'mina ni jabeessa. Kanaafuu diin irratti wal gargaara. Wal gargaaruun hedduu tokko gaariidha jedha. Ammallee Abii Muusaa irraa deema Rabbi sirraa haa jaallatu قال ni قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله rabbiin keenya لا يملي للظالم zaalimtootaaf qaxaroo qaba ittiin jarjaru suuta suuta gartee itti dhufa jedhe حتى إذا أخذه hanga gartee gaafa qabutti suuta suutatti deema. Gaafa gartee isa qabe hoo لم يفلته ka gartee futti batte hin baatu. قال gartee ni jedhe Abii Muusaa ثم قرأ ergamtana ergamaan rabbii qur'aana kana ni qare وكذلك jedhe. Ambiyoota hedduu dubbatee akkaataa ummata isii diddee halaka isii dubbatee ka'e. وكذلك akkuma gartee ummata ammaan duraa gartee nabiyyi isii dinnaan balleessinetti yaa Muhammad ummata keellee gartee ni qabna أخذ ربك qabaan rabbii keetii ammallee kuma kana. إذا أخذ القرى jechuu waggaa ganda qabe jechuu waggaa warra gandaa jecha أخذ القرى jechuun waan ganda qabe fakkaata warrattii gandaa jechuu. وهي ظالمة على lubbuu ofii miidhuu taateen. إن أخذه qabaan rabbii keetii يا محمد أليم laalessaadha شديد jabaadha jedhe. Rabbiin badii irratti nama laaluun khayrii hin seehinaayi. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota ustaazowwan keenya بارك الله فيكم ustaaz Khaalid keenya isin dhuftanii jirtanii ustaaz Abu Salahuddin isinillee dhuftanii jirtanii kanneen jala jirtanillee baga nagaan dhuftan isiniin jennee jirra. الله أكبر. Asumaan egaa ustaaza keenya ustaaz Abu ustaaz Khaalid barumsa wayii qaban na fakkaata. Ustaaz Khaalid shabakaalee isin qabee moo inni? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bakka إن شاء keenya الله. biraa. Barumsa darsiin qaba. Namni tokko sagantaa kennaa gaati onni irra jira. San boodatti. Ayyee. Abu Salahuddin wasitti qabna bara gaa hin dhaabanu kana. Abu Salahuddin bireetu? Abu Salahuddin lakkoofsa 8 irra. Abu Salahuddin. Biran jira. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsii walitti aanfadhaa gaa. Darsii guyyaa kamisaa duraanii bareeda. Duraan darsii guyyaa kamisaa quban qabnu. Tolchitan tolchitan akkana bareedduudha. Itti fufaa darsii xumuradha. Ustaaz Khaalid ta'an isaaf immoo mijanee na fakkaata. Tu salaammatanii jettanii hedduu tokko gaayyaa. إن شاء الله ustaazoleen gara jalaa jirtan illee الله أكبر. Abu Maahir. Jaalallo. Abu Maahir. Numan jiraami banii Aadamu anummaan kun jiraa. Abu Maahir lakkoofsa lamaarraa. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam nagumaa jirtu baga nagaan dhuftan. Fayyaadha nagaadha amiin amiin isinillee bakka nagaan jirattanii akkuma sana kanneen isin fakkaatan hundi keessanuu daqiiqaa nin dhufa itti fufa. Sabba warra ustaazatiin maal ta'an martinuu daqiiqaa daqiiqaa jedha. Hayyee rabbi isin yaalaa. Warraa waliin jirra ustaaza warraa waliin jirra xiqqoo. Maaliif nama aarsuu ni gaala. Nu warra kophaa jiru nu aarsinaa kaa. Hayyee rabbi isin yaalaa fisuu Huzeefa salaammadhuuti إن شاء الله. Huzeefa salaama dhumeeme. Huzeefa Huzeefa lakkoofsa sadiirra. Mashkuula jirtaa? Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل. ما شاء الله baga jiraattanii galatooma jazakumullahu khairan. Maal godheettanii naa kennitan amma sila daawaa godhiidha. Yoo daawaa ta'e ammallee achi hin geenye karaalee itti hin geenye inshaallah itti geenya. Akkasii maashaallah rabbi isinirraa jaallatu eegee ustaazatiin Abuu Salaaddiin kun ni mijataa natti fakkaata darsii itti fayyada malee. Kanaafuu Abuu Salaaddiin bira jirtu banadha inshaallah isiniifan dabarsa. Banadha sagantaa keessan itti bu'a. Darsiin hin jiru amma. Ayye, maashaallah bareedaadha. Maayi darsii guyyaa kamisaa kana? Ayyeen tole. Nutti hin tolle garuu darsiin guyyaa kamisaa? Guyyaan kamisaa daa'umaa fi du'aa ta'uu qaba. Ustaazatiinis. Guyyaan kamisaa akkasuma Abu Salaaddiin kenna. Abu Salaaddiin, salaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaan kamisaa guyyuma daawaa akkasuma du'aa'ii fi dhaamsa tokko tokko quba qabna. Har'a akka carraa ta'ee isheenis hin jiran turanii sagantaa fatwaa gaafii adda addaa nu bira jira akkasuma sagantaa du'aa illee ture. Isheenni waan hin mijanneef waan karaa deemanii jiruuf jechuudha. Asumaanuu dhuma dhaamsaa fi darsii darsii isaaniitti hawaasni seenanii jennaan namoota wanni jedhe malee guyyaa kamisaa darsiin jiraateetii miti. Itti fufadhaa baarakallahu fiikum daawaa keessan itti fufadhaa darsiin rakkoo hin qabu. Bara akkasuma quba qabnaa bara fatwaadhaa fi dhaamsumaa fi du'aa quba qabnaa dubbii jijjiiramte moo jennee bara akkasitti namaan barateef miti inshaallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل دين الإسلام نورا وجعل لمن تمسك به نجاة وصورا وصلاة وسلاما على من ركب البراق وامتلأ نورا وعلى آله وأصحابه الذين بنوا الله بيتا في الجنة قصورا. أما بعد، إخواني في الله، أخواتي في الله، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام وها هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hawaasa keenya warra dubartootaas warra jechuudha dhiiraas jala jirtan ka ustaazotii gubbaa jirtan hundi keessanuu hundi keenyaa baga za'a kana geenye hayyaakumullah isiniin jecha ergaan guddaatu dabarfachaa ture. Sagantaan sagantaa barnoota haa ta'u malee dhaamsa guddaa of keessaa qaba. Yoonii fi qalbiidhaan bira jiraannee nama waa fudhatu yoo taane waan ajaa'ibaa keessa jira. Warra qalbiidhaan bira jiraate itti fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Ergaan gabaabduu ani qabadhee dhufe inshaallah. Ergaan gabaabduun ani qabadhee dhufe waa'ee haqa jechuudha. Haati mana abbaa manaa irraa qabduuti. Hedduu qilleensa kanarratti boorinni wanti qalbii nama cabsu jechuudha. Waa baay'eetu deddeemaa jira. Kanarraallee ergaan bareedaatu kennamaa jira. Anis jechuudha waa xiqqashoo namni gariin sagalee gadi qabaa waan takka takka jechuudha ishee kan gaafadhu jedha. Mee ergaa xiyya kana keessatti jechuudha. Waan takkaa fi lama keessaa yoo namni waa fudhate hin beeku jechuudhaafin mata duree tana jechuudha filadhee dhufe osoo silaa dubbuun jechuudha waan takka waa garuma aqiidaarra waan takka takka osoo lubbuun naan jettuutiin kanumarraa qabadhee dhufe. Idkhaalu suruuri alaa zawjatihi. Isiin san mata dureen akkana jette idkhaalu suruuri alaa zawjatihi. Abbaan manaadhaa haadha manaa isaarratti galgalaa fi ganama keessatti gammachuu seensisuu qabaa gammachuu naquu qabaa fi haadha manaa isaadhaa galgalaa fi ganama jechuudha fuula guursisuu hin qabu of jibbisiisuu hin qabu. Haadha manaa isaa kana galgalaa fi ganama keessatti gammachiisuu qaba. Waan je'amu mata dureen jechuudha ergaa xiyyaadha. Hedduu namni qilleensa irratti bultii ijaaru haa ta'u, kalafa irratti jechuudha bultii ijaaru haa ta'u, rakkoon eenyu bira jira? Dubartaa bira osoo hin taane dhiira bira jira. Yeroon akkana jedhu dubartaanis rakkoo hin qabdu jechuu kiyyaa miti. Isii biras wanti jiru ni jira. Irra guddaan garuu warra bilaalotaa bira jira. Dhugaa yoo ka dubbannu ta'e, yoo dhugaa ka dubbannu ta'e, ergamaan rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi akkamitti haadha manaa isaatii wajjin jiraachaa ture. Seenaa obboon deebinee qorachuu qabna. Hedduu dubartoonni biyya Arabaa keessa jirtu galgalaa fi ganama boohaa jirti. Osoo isii kana nikaa isii qabuuti kabiroodhaa gubbaadhaan naqee nikaa godhateeti isii kana jechuudha haadha manaa taatee jala hin jirtu. Haadha manaa jechuudha taatee jala hin jirtu, haadha manummaa irraa baatee jechuudha akkasitti hin jirtu. Mu'allaqaa taatee rarraatee qilleensa irratti galgalaa fi ganama boohaa jirti. Maaliif akki kun ta'uun barbaachisa? Akkamitti sahaabonni dubartoota isaaniitiin wajji jiraatan? Ergamaan Rabbii akkamitti jechuudha haadha manaa isaatiin wajji jiraatan? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Ahzaab bismillah 33ffaa aayata jechuudha 21 irratti laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana liman kaana yarju Allaha wal yawma al-aakhir wa dhakara Allaha kathiira. Dhugaatti isiniif ta'e ergamaa Rabbii keessatti karaa ergamaa Rabbii deemetti hidhachuun isiniif ta'e, karaa ergamaan Rabbii irra deeme sanirra deema. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana nuun jedha Qur'aanaani. Nutu warraan tana kara kam deemaa jirra? Min a'zami xuquuqi zawjati alaa zawjihaa huwa an yucaashirahaa bimacruuf. Irra guddaa haqa jechuudha haadha manaa irraa abbaa manaa irratti maaltu? An yucaashirahaa bimacruufi, akkaataa beekamaadhaan isiidhaan wajji jiraachuun, akka Rabbi jaallatutti, akka Quraanni hadiisni ittiin ajajutti haadha manaa ofii wajji jiraachuun irra guddaa haqa haadha manaa irraahi. Mee kamii keenyatu ka haadha manaa qabdu, kan nikaa godhattee jirtu, qaamaan adda adda baatee jirtu, qaamaan wajji jirtu, hangam tokko haadha manaa kan keetii kabajaa jirta, haqasii eegaa jirta? Bar shari'aa jechuun salaatu qofaa miti, soommanuu qofaa miti. Shari'aa jechuun Quraana qara'uu qofaa miti. Shari'aa jechuun afaaniin mimmi'aa'uu qofaa miti. Ka jechuudha gubbaa tana afaaniin mi'aawu keessi isaa xanneedha, haadha manaa galgalaa fi ganama jechuudha ibidda irra kaa'u jira. Sirriitti dhaggeeffadhu, kabilaalota taate akkasumayyoota taates. Hangam tokko haqa haadha manaa eegaa jirra? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Nisaa'i bismillah 4ffaa aayata 19 irratti وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Haadha manaatii wajji jiraadha akkaataa beekamaadhaan. فإن كرهتموهن, akki yoo kaatanii waa irraa jibbitan, dhugaadha, yeroo tokko tokko amalli jechuudha dubartaa takka takkaa sogguu tokko tokko qilleensi jijjiiruun ni mala. Qilleensi jijjiiruunis ni mala. Yoo kaatee jechuudha akki jijjiiramtee ka waan tokko irraa jibbitan, فعسى أن تكرهوا شيئا, waa irraa jibbuun keessan haqiiqi beekamaadha. Waytasan فاصبروا, obsa irratti, ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Obsa san keessatti Rabbiin khayrii guddaa isinii godhuutu mala. Khayrii guddaa isinii goonaa, irratti sabbaraa wajji jiraadha jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. شوف, mee ilaali, mee Quraana kana, mee ayata Quraana kana mee haa ilaallu. Walumaanuu keessatti of haa ilaallu. Hangam tokko jechuudha ka haadha manaa qabdu akki yoo kaatee jechuudha nama biraatii wajji jirta, nama biraatii wajji jirta, mobaayilli kan kee qulqullaa'uu qaba. Akkamitti nama biraatii wajji jiraatta osoo ana haadha manaa godhattee jirtu? Akki yoo kaatee akkasiin jettu taate, akkamitti jecha hin taanee fi fuula hin taanee fi jecha hin taaneen akkamitti itti garagalta? Shakkiidhaaf yoo akkana dubbatu taate, haadha manaati jettee wajji bultii ijaarte, isii kana magaalaa gahitee jijjiirachuudhaaf hin taatu, akkamitti akkas taata? Dhiirti tokko tokko jechuudha biyya keessa teessee haadha manaa jechuudha ergattee akka waan silaa haatii manaadhaa jechuudha isa kana fuutetti jechuudha. Isiin bar ni fuudhamte malee bar hin fuune bar. Biyya ormaatti ergite, akka gabrittiitti osoo ilaalamtu, gamaa gamana osoo fiiddee waa dalagdu, akkasuma wajjin biyya taa'ee dalagduudha jedhee mana galfateeti haadha manaa godhatee wajji ta'a. Akki yoo kaatee isiin kun ka gaafattu taate, bar dalagduudhaan mana galfadhe jaani. Subhaanallah. Mee Rabbii kan keetiin akkam jechuu teessame? Ka biyya ormaa keessa teessee kun Dubaayii teessee, ofii Saudi Arabiyaa keessa taa'ee, haadha manaati jedhee nukaa godhatee wajji mana bitanna jedhee maallaqa meeqa irraa guuree, waggaa waa xiqqashoo bubbulee osoo qaamaanuu bira hin gahin, qoyisiin tun jechuudha fuulisii akkasiiti, takka gabaadhu takka akkanaa jedhee, jecha hin taanee fi gocha hin taane irra dalagee qabeenya sii nyaatee, galgalaa fi ganama jechuudha dubartaan biyya Arabaa tana keessatti bohaa jirti. Ustaazotis ta'a, nama waa dubbatta, nama waa dubbattan ta'a, bakka tana sirriitti gadi qabaa. Markata keessa jirtanii fi as wayita dhuftan illee hedduu jechuudha sagalee dubartaan asirratti gadi himat gadi qabdee himattuu fi keessaan sagalee gadi qabaa jirtu tana, wallaahi garaa nama madeessa, wallaahi garaa nama madeessa. Mee dubbii tana gadi qabaa laalame. Sababaa dubartoota biyya ormaa, biyya Arabaa tana keessa jirtuun masjidni illee jechuudha bakka hedduutti jechuudha tolaa jira. Ustaazotiin illee bakka hedduutti tolaa jirti. Sheekotiin illee jechuudha gadi qubachaa jiranii. Ulamaan Islaamaa kanarratti wal harkanii Wanni isin irraa daladdu waan halaal taanaan rakkoo hin qabu. Sadaqaan isin sadaqattu masgiidatti dabaluun illee kana fatwaa galchinaan bakka hedduutti jechuudha wanni ciftu tolaa jira. Haqni isii kanaadhaa jechuudha sirriitti eegamee bakka jirtu jirtanitti bakka jirrutti da'awaadhaa fi du'aayiidhaan rakkoo tana jechuudha sababaa itti ta'uu qabna. Ka tolchu rabbii tokkicha, garuu sababaa itti ta'utu nurraa barbaachisa. قال إمام القرطبي، إمام القرطبي ما جري وعاشرهن بالمعروف هي كآية كانت كيستي أي على ما أمر الله به من حسن المعاشرة. أقرب بنت سن أججتي وججرين تلشوا وججران جتشو تفسري، وذلك توفية حقها من المهر والنفقة وألا يعبس في وجهها بغير ذنب. حق سي قوتودان مهري سي اجتشو نفقات بر ربي سبحانه وتعالى سورة نساء الرجال قوامون على النساء. أمري جتشو لها هذا منا إساء أبا منات ورقاقا باعا ينكون جتشو لنكنا نفقا إسي قوتو ماري سي إيقو قلقلا في غنما فولة تقورو ربو كلين سرانا تو فولة تقورو ربو لا وججروين جرين تلتا وججرات لا ينجا ربي سبحانه ولا أكاتنو أجج جتشو رب. إمام القرطبي كان يفسري obboleessa kiyya obboleettii tiyya islaamaadha. Hunda keenyaa rabbi nu haa tolchu. Yaa koo warra bilaalota taatanii haadha manaa of jalaa qabdanu. Yaa ka ganaallee jechuudha bultii ijaartee jechuudha kara fuulduraatti deemuudhaa deemtu. Ergamaan rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi gaafa addunyaa irraa deemu haqa jechuudha haadha manaa dhaammachaa haqa salaata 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 haqa dubartaa jechaa addunyaa irraa kute. Isin tun ulamaan islaamaa akka qaruuraati jedhani. Eeggachuu barbaachisa jedhani. Nuti garuu qaruuraa dhiisii akka kubbaatti lafatti dhiitaa jirra jechuudha. Lafa dhiitaa jirra jechaa fi gocha keessatti. Rabbii keenya haa sodaannu. Warri ganaa bultii ijaaruu deemtullee warri jechuudha ijaartee jirtullee osoo jechuudha haadha manaa qabduu haadha manaa hin qabu jettee kijiba keessa seenaa isiillee mormaa haqasii balleessaa jirta. Dubartaan illee akkana abbaa manaa mormitu illee numa jirti takka takka ni jirti wayitan akkana jedhu isiinis jechuudha dogoggora ni qabdi jechuu kiyyaa miti asumaanuu na uffalcha. Haadha manaa hin qabu jennee jechuudha 3 fi 4 jechuudha halkan tana jechuudha kanummaan bilaalota taane waa meeqa gamaa gamana qabnee ari'aa jirra. Akka kun nurraa hin barbaachisu. ومن المعاشرة إن شاء الله نوصل إسين الراهن قبابسة دبنا مان كاتي أنا قاعد أتكشف وإنك يسبوا في ويا كمسا ويا جمعة مالين قبوا في واتكشف يسبوا تهي إن شاء الله سجنتا نين قبابسة أتشونا وفصلني أبو ماهر قالوا هالي سني متجا إن شاء الله أسمع دابي سجنتا سني فين كنا مالي في إرجان جت ورسني قبضتي رفتني وأمرات أملا أنا متى رأي كان هنكنا توكي سني كنوا لا في الليل إن شاء الله برد عسلت سني أسمع دابي سجنتا سني كنا خربوراتي أو يرور قد اللي تريبو مرة إن شاء الله ربي كيسو كابوني ما فقيس وانت إن شاء الله أبو ماهر بنبدأ هيا بيرنجرنا فقط إن شاء الله وقاسبت إن شاء الله ما لا تقوتني مالي ما تاني أبو صلاح الدين dubbiitu waa takka sona maan deemti ni beektan gaasini Abu Maahir tun akka waan eeguu tokko takka dhufame fakkaata. Kanaaf qalbii cabanii eeti malee yoon boodatti deebisuma danda'a gara xumuraatti asuma jira. Abshir biraan fagaatina isiniin jenna Abu Ansaar isinillee bakka nagaan dhuftan lakkoofsa 10 irratti argamtu. Hayya galatoomaa isiniin jenna ustaaza keenya ustaaz Abu Salaahattiin barakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayra. Ustaaz Khalid hin jiru shabaka baasee ustaaza keenya ustaaz Abu Maahir anaa dhufu baga nagaan dhuftanii kaleessallee ni baatan utuu sagantaan argatini. Amma yoo biratti deebitan maayikiin gara keessan daqiiqaa 5 shaashamba hawaasa keessan bal'oo kana gochuudha. Sagaleen gara keessanii isiniin jedhee jira Abu Maahir. Abu Maahir lakkoofsa 2 irra. Ya salaam. Allahu akbar. Garuu nan jira miti sagaleen kan koo. Nan jira. Abu Maahir bira jirtan yoo isin bira hin jirree keessummaa keenya lakkoofsa 10 irraa affeerranna. Allahu akbar. Ustaaza keenya lakkoofsa 2 bira hin jirtan yookaan mashguula taatanii rabbi isinii haa laaffisu nurraa hin beenaa isiniin jenna. Banaa mataa murii banaa ta'uudha. Ayyee birraa biraa maayikii. Abu Maahir. Meeshaa fi dubbachuu. Hayyee biran jira jechuu jiranii dubbachuu immoo hin dandeenye isaanii jechuu dhabee fakkaata abshiru inshaallah. Akkas rabbi isinii haa mijeessu abshiraa isinii jenna itti aansinee inshaallah ustaaza keenya Abu Hamsaa lakkoofsa 10 irratti argamtan. Markaza maaliiti jedhu raaxatul quluubi ka jedhu baga nagayaan dhuftanii isinii jennee jirra lakkoofsa 10 irratti argamtan. Allahu akbar anaaf baga nagaan dhuftan daqiiqaa 5 5 bara. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Awalan duraan dursee assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh jechaadha. Ustaazan keenyaaf warreettan jalaatiif kan gubbaa hundi keessanuu jamii'an sagiiran wa kabiiran rijaalan wa nisaa'an kullukum jamii'an assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Isinin jechaadha maashaallah ustaaziin keenya waa hedduu takka gosa wallahi jazaakallahu khairani. Akkasii gaa warreettana jaleettan hundi keessanuu awalan duraan dursee assalaamu alaikum alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin kana jechuudha gaa rabbiin arraantani iddoo adda addaa iddoo adda addaa keessa iddoo kabajaa iddoo da'awaa iddoo ilmii kana waliin nu qabe alhamdulillahi rabbil aalamiin. Summa alhamdulillahi rabbil aalamiin saniifuu maaliif jechuudha nuti waan biraa ta'e miti maal jedhamaan kenna salawaatu rabbii wasalaamu alayhi man yuridillaha bihi khayran yufaqihu fi ddiin namtichaa rabbiin gaggaarii isaan fedhe kunoo iddoo beekaa iddoo gaggaarii keessatti beekaa isa godhe ilmii rabbii keessa beekaa isa godhe jedhan saniifuu nuti arraan tan asii waliin nu qabee asitti beekaa nu godhee beekumsa adda addaa da'aa adda addaa kun kannuun kun ni'maa rabbiitirraayi saniifuu hundi keessanuu yeroo namni dubbataa jiru gurra qalbii kaa'uun jechuudha gaa dhageeffatuun waajiba ta'a maaliif namni kun isini dubbachaa jira namni kun nu dubbachaa jira jechuu beeynee gurra qalbii kaa'uun fudhannee waan sana hojiirra oolchuun keenya tahan baana saniifuu ustaazan keenya hedduu takka jazakallahu khairan galata keessan irra caalaa jannata jannatul firdawsii ollaa nabii keenya alayhi salaatu wassalaamiitiin nuuf haa badhaasu jechaadha maaliif jechuudha gaa akkuma beekamu kheyrii adda addaa irraa namni kheyrii adda addaa irraa ustaazan keenya nu gorsaa jiranii arraan tana namni ustaazan keenya kun nu gorsaa jira jechuu beekne hojiirra oolfachuun keenya tahan baana saniifuu inshaallah hundi keenyaa kadhatamee jennaan qaama qalbii keenyaan tokko taane qalbii keenyaan gara rabbii keenyaa deebine am jechuun keenya tahan baana saniifuu inshaallah ustaazan keenya nuuf galatooma jazakallahu khairan isinin jenna saniifuu asumarratti hin dhaabbadha maaliifi ustaazan hedduun nu booda jira ustaazan hedduun nu booda jira nutillee rakkate inshaallah hanga taranyaa biraa taraa biraa walitti deebinutti asumarratti isin gabaabsa وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. بسرها جالة سن الله جالة الفتح جالة وما سن جنة جرة. الله أكبر. أكسم أستاذ لين كرجل أجرت وتين جيسنا قرب باتولي سنباسنا إرقاك أبدا نفقود ملك نوران سن جنة. الله أكبر. أبو ماهر أما يوسني في وفر بنتني إن شاء الله تعالى سكنتاك سندقيق عشان فرتني إن شاء الله أنا براتب كدبر سنتانا يوها لسني في مجت بارك الله فيكم مايكي كيسن وفر فوق سنين جنة أكاس مستاجرين كين ور gara jirtan mitingii seentanii akka gara gubbaatti ol baatan jennee kabajaaf jaalalaan isin gaafanna. Allahu Akbar. Bira jirtu Abu Maahir. Yaa Rabbi na baasi gooftaan koo. Haaya. Tole taate hawaasa keenyaa nurraa hin bayinaa cufuudhaaf sa'a tokkotu nu hafa. Abu Salaaddiin. Tuuti uftanii jiraattu bara namni mashhur. Maalan Abu Maahiriitiin bar sagantaa dabarse malan sagantaan geessifanne bara ittuman seene maal jechuudha rabbi sana haa qajeelchu. Bara anasitti funaan sa'aatii tokkoon dubbata alaa booda mura kattariyaa duuti fufaa. Beekamaadha gaasilaa huusan. Akkasii hawaasa keenya dubbiin geessifannaan Abuu Maahir kana oguu takka takka dhufan fakkaata. Keessumaa fakkaatan sagantaa isaanii dabarsuudha gabaabse. Akkasii hawaasa keenya sirriitti wal haa dhaggeeffannu, laal, sirriitti waan jennu tana hojiitti haa jijjiirru. Mataa kiyya irraa kaasee wanti kun shari'aadha. Shari'aan jechuudha salaata qofa irratti dhaabbatee hin dhufne. Zakaa qofa irratti dhaabbatee hin dhufne. Haqa jechuudha walii eeguu. Haati manaa haqa jechuudha abbaa manaa eeguu. Abbaan manaa haqa haadha manaa eeguu. Haqa ollaa eeguu. Waa hedduu irratti shari'aan jechuudha sammalee dhufe. Kanaaf obbolawwan tiyyaa, ومن المعاشرة بالمعروف haadha manaa wajjin akkaataa beekamaa ta'een jiraachuurraayi. Maaltu? أن يتحبب إليها, waan silaa jechuudha gama isiitti jaallatamu tokko abbaan manaa dalaguun, وأن يناديها بأحب الأسماء إليها, akkuma kana irra jaallatamtuu maqaadhaan jechuudha gara isiitti lallabuu, maqaa fokkataadhaan isii yaamuu dhabuu, maqaa bareedduudhaan isii yaamuu. Akki jechuudha maqaan isiin qabdu, maqaa jechuudha isiin itti gammaddullee yoon ta'in, maqaa bareedduu baasee fi maqaa bareedduudhaan waan galgalaaf ganama qalbii isii gammachiisu kanaan itti lallabuu qabaa. وأن يكرمها بما يرضيها, isii kabajuu qaba, isii kabajuu qaba, waan isii jaallachiisuun isii kabajuu qaba. ومن ذلك, sanarraahi, أن يكرمها في أهلها عن طريق الثناء عليهم أمام زوجته. Isii kabajuu qaba aalii isii keessatti, isii dura taa'ee aalii isii faarsuudhaan. Bilaalota keenya keessaa jechuudha ka abbaa isiidhaa haadha isiidhaa maqaa hin dhoyne kakkanaa jira. Haadha isiidhaa faarsuu qaba. Abbaa isiidhaa, maasha Allah, abbaa bareeda qabda, abbaan kan kee abbaatiyya, ummaan teetis ummaatiyya. Abbaa isii faarsuu qaba, ummaa isii faarsuu qaba, maqaa bareedduudhaan isaan illee yaamuu qaba, isaan kabajuu qaba. Kanaan haadha manaa isaadha gammachiisuu qaba. Warra bilaalota haadha manaa ol jalaa qaburra kaniyu jechuudha abbaa isiidha haadha isiidha hin jaallanne jira. Biyya ormaa keessa jiraattee maallaqa maallaqaa wayita isiin jechuudha irratti erguu kaate, maa ergita jedhee ka galgalaa fi ganama jechuudha isii gumu ni yoosinii ka jedhu jira jeenya. Obboleeyyan kiyya, wallahi waan qalbii nama cabsu, waan qalbii nama cabsu bar. Abbaan siidhaa bar abbaatiiti bar, isii tana bar sababaa ta'e bar, ni guddisee bar, tolchee manatti eegee namuusessee bar sii kennee bar. Biyya ormaa dhayxus guddisee namuusessee carraan jechuudha jiruudhaa bar biyya ormaa ofii bar. Akkamitti abbaa isiin kabajne? Akkamitti haadha isiin kabajne? Akkamitti aalii isiidhaan kabajne? Aalii isii kabajuun, aalii isii faarsuun waan isii jaalachiisurraa. ومبادلتهم الزيارات, ziyaaraa isaanii sagaleedhaan haa ta'u, biyya ormaa keessa jiraattus yoo qaamaan biyya jiraatte ziyaaraadhaan salaamtaa bareeduudhaan itti hidhattee aalii isii kabajuu qabdaa jira. ودعوتهم في المناسبات, bakka gaariitti yaamuu qabde, bakka hin taanetti yaamuu qabdu. ومنها أن يستمع إلى أحاديثها, haadha manaarraa jiruu abbaa haadha manaa jechuudha abbaa manaa tolchuurraahi, abbaa manaa jiruu haadha manaa tolchuurraahi maaltu? أن يستمع إلى حديثها, wayita siin haasoftu haasawaa siin dhaggeeffachuun barniiwu jechuudha. Wayita fuunee waa xiqqishoo guyyaa muraasa wajjii bubbulee haasawa siidhaa kan jaallanne jira bar. Abbaan manaa ta'e isnurra haasawa kan kee akkasiidha ni walitti dhufuun isi qilleensumaan waggaa jechuudha wajji bubbulee waa xiqqisoo jechuudha viidiyoodhaan guyyaa sadii afur irra kolkutee jechuudha wallaaluun ka haadha manaatiimi wajji haasawuun waggaa heddummaattee ni'uu jechuudha. Yoo guyyaa taraa duraa daqiiqaa 20 kan wajji haasa'an tan, guyyaa lammaffaa daqiiqaa 15, guyyaa jechuudha itti aanu daqiiqaa 10. Eebanne, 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 eessaa fuutee waan akkanaa eessaa fuune? Walumaanuun inshaallah anis gaa abuudha mana jiranii beektanii hojiitti jijjiiruu qabna. Mana jiranii walumaanuu warri jechuudha abuu abuu taatanis, warri jechuudha abuu abuun ta'inis, warri ganaatti yaatanis lichitti hubadhaa, bakka tana hojiitti jijjiiruun nurraa barbaachisaadha. Haasawa sii dhaggeeffachuu, wayita siin haasoytu, أن يستمع إلى حديثها, من المعاشرة, jiruu haadha manaa tolchuu irraahi. ويحترم رأيها, yaada isii kabajuu. Barakkaataa bultii keessatti ni akkamitti kara fuulduraatti harkaanfanna, diin keessatti ilmaan akkamitti guddifanna, akkamitti jiruu teenya kara fuulduraatti harkaanfachiifna jedhee yaada isii irraa baasu keetii kabajuu qaba. وأن يحترم رأيها, yaada isii kabajuu qaba. ويحترم رأيها. Wayaakuda akkuma kana qabachuu qaba. Maal yaada isiin babbareedduu burqisiiftu jechuudha. Bifa kanaa yooniif deemame jiruun jechuudha haadha manaatii fi abbaa manaadhaan ni tola. Kanarratti ergamaan Rabbi salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi hadiisa sahiha keessatti, hadiisa sahiha keessatti ergamaan Rabbi maal jedhe? Khayrukum khayrukum li ahlihi, caalaan keessan caalaa keessan haadha manaa isaatiif, aalii isaatiif. Wa ana khayrukum li ahli. Sirriitti hubadhu, hadiisa ergamaa Rabbiiti. Khayrukum, caalaan keessan, khayrukum, caalaa keessanii aalii isaatiif, haadha manaa isaatiif. Nama haadha manaa isaa biratti maratamaa filatamaa ta'etu filatamaa namaa jedhama. Wa ana khayrukum jedhe ergamaan Rabbiidha. Ani garuu filatamaa keessanii jedhe. Aalii kiyya biratti, haadha manaa kiyyaa biratti. Maali ati ergama Rabbi irra caalta? Ka galgalaa fi ganama haadha manaa kan keetiin gammachiifne. Ka galgalaa fi ganama haadha manaa kan keetii fuulatti guuraa teessu. Maal jechuu? Ergamaan Rabbii ani jechuudha haadha manaa kiyyaa biratti irra caalaadhan jedhama jedhe. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi maal jedhe? Hadiisa Abi Daawud gabaasa keessatti: kullu shay'in laysa fihi dhikrullahi fahuwa lahwun wa sahwun wa la'bun. Cufti waayyuu, wanni hundinuu jechuudha ka zikrii Rabbii keessa hin jirre, ka zikrii Rabbiidhaa keessa hin jirre tapha jedhama, qoosaa jedhama. Illaa arbaa, waa afur malee jedhe bo. Shay'in hundinuu ka zikrii Rabbiidhaa keessa hin jirre, wanni cuftinuu ka zikrii Rabbii keessa hin jirre tapha jedhama, illaa arbaa, waa afur malee. Arbaa keessaan qooda waa afur malee. Sanarraa tokkoffaarti maali? Mulaacabatu rajuli imra'atahu, gurbaan jechuudha haadha manaa isaa taphachiisuu, haadha manaa isaatii wajjin taphachuu. Wanni cuftinuu tapha jedhamaa waa afur malee jedhe. Wanni zikrii Rabbii keessa hin jirre, wanni zikrii Rabbii keessa hin jirre, wanni hundinuu tapha jedhama waa afur malee. Afran sanarraa tokkoffaa irratti mulaacabatu rajuli imra'atahu, gurbaan haadha manaa isaatii taphachiisuu, haadha manaa isaatii wajjin taphachuu. Kun rakkoon qabu. Akkuma kana farda isaa jechuudha waraanaan godhuudhaa deemu leenjifachuu, kunis taphan jedhamu. Darbannaa baruu hanga waa afurii lakkaa'ee hanga bakki munaasabaa xiyyaadha. Haadha manaa ofii taphachiisuun, haadha manaa wajjin taphachuun tapha jechuudha jibbamaa hin jedhamu. Waan jechuudha mucaasharaa jiruu haadha manaa tolchurraayi. Yaa bilaalota jala kana jirtan, mataa kiyyarraa kaasee hojiitti jijjiiruu barbaachisaadha. Inshaallah ka ganaatti yaatullee ittiin sin haa ga'u. Tole. Ibnu Kathir maal jedhe? كان من أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم أنه جميل العشرة عشرة. إرجما ربي أخلاق إسارة نما جروها على منات تهي دائم البشر إني رهن داهو akkuma nama xiqqaatti of ilaalaa haadha manaa isaatii wajjin. Yudaacibu ahlahu, aalii isaa taphachiisa haadha manaa isaadha. Jecha keessatti wayuwassicu nafaqatahu, waan qabu nafaqaa isii ittiin jiraatutti kana ni tottolcha. Wayudaaxiku nisaa'ahu, dubartoota isaa kofalchiisa. Gariin galgalaa ganama boochisuu malee. Wallahi imimmaan isiin galgalaa fi ganama buusaa jirtu dubartoonni jechuun biyya Arabaa keessa teessee ka biyya keessa illee jirtu haa ta'u, imimmaan kun dhiiroo eessa dhaqa? Yaa bilaalota taatee jechuudha akkana dubartoota boochisaa jirtu. Bar ergamaan Rabbii wayudaaxiku nisaa'ahu, dubartoota isaa bar kofalchiisaa ta'a, bar gammachiisaa. Ati sunnaa ergamaa Rabbitti dalagaa jirtame? Bar ergamaan Rabbi annahu kaana yusaabiqu Aayishata umma almu'miniin, haadha manaa isaa Aayishaa wajjin musaabaqaa, dorgommii fiigaa bar. Dorgommii ni beektaa isa kanaane? Ergamaan Rabbii haadha manaa isaa wajjin dorgommii fiigicha fiiga. Maal jette Aayishaan gaafa kaan? رضي الله عنها وأرضى، رب سير هجرته: سابقني رسول الله صلى الله عليه وسلم فسبقته. Ergamaan Rabbii dorgommii naan ka'eetiin akkasi dorgommii jetti boo. Ajaa'iba Rabbiiti bar, ni fiiganii bar. Dorgommii naan ka'eetiin ergamaan Rabbiidha, ergamaa Rabbiitiin wajjin dorgommii ka'eetiin fasabaqtu, ergamaa Rabbiiti akkasi dorgomee. Wadhalika qabla an yaxmila lahm, gaafti san gaafan hin gabbatin jette. Haa takkasoo gaa miskilaan argamuun oolu gaafi warri biyya Arabaa jiru kuni ati hin dorgoma jettee biyya galtee ispoortiidha ammoo ofirraa ispoortii godhi. Ruuzni balaan kunis akka malee nu goggodhaa jira. Wadhalika itti Aishaan bar gaafteen ani ergamaa Rabbii dorgome san hadiisa sayyaa qoosaan sayin, wallahi hadiisa sayyaa bar. وذلك قبل أي قبل قبل أن أحمل اللحم، osoon foon hin biqilchini, osoon hin gabbatini jette bo. Osoon hin gabbatin duratti hin gaafa sana akkatti dorgome. ثم سابقته بعدما حملت اللحم فسبقني. Eegan jechuudha waa xiqqisoo qaamti kiyya foon na babaasee eega waa xiqqisoo gabbadhe akkasitti ergamaa wajji rabbiitii wajjin dorgommii ka'eetiin ergamaan rabbii na dorgome iddoo namni gabbataan fiiguu hin danda'u jechuudha bara. Akkasin na dorgome jettee bara Aishaan ergamaan rabbii akkatti na dorgome gaaftiin dorgome san gaafa nan gabbatini eefana hatusoo eegan gabbadhe akkatti jechuudha wajji dorgommii ka'eetiin akkatti ergamaan rabbii na dorgome ni jedhe ergamaan rabbii haadihii bitilka ilaahi dorgommittiin har'aan tana ansi dorgome haaluu takkaa'u isiiti gaafattiin na dorgomte saniin haaloo kan kosirraa baadhinaan jedhe ergamaan rabbiidha jette Aishaan. Ajaa'iba rabbii akkasi inshallah wanti bakka tana kaaseef ergamaan rabbiitu asraf alkhalqi addunyaa kana guutuutti ergame haadha manaa isaa akkana gammachiisa. Ati biyya Oromaa keessa teessee biyya Arabaa keessa teessee dubartaa shawwaddee galgalaaf ganama wayita boochiftu rabbiin maal siin jedhame? Ka jechuudha maallaqa irraa guurtee mana ijaartee kaatee jechuudha bulook ofirraa goote. Ka jechuudha bulook ofirraa gochuudhaaf ittiin jechaa jirtu. Rabbii kan kee sodaadhu. Harri addunyaadha wallaahi wallaahi irraa gaafatamta. Ni gaafatamta haqa siidhaa qarshii takka maan ta'in irraa kafaluu teessa. Rabbii keessan sodaadha. Isin dubartoonni illee adaba ofitti godha. Haqni dubartaadhaa eegamuu qaba. Isin illee haqa dhiiraa illee eeguu qabdani. Ka haqa dhiiraa soggaa biraatiin itti dhufa inshaallah. Nihu ergamaan rabbii wakaana sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbiidha يجمع نساءه كل ليلة في بيت التي يبيت عندها. شوف هل كنيتين هل كان الرادة فرقان قال ربي صلوات ربي سلام عليه دبرتوتا يجورا أكثر رواياتي كورتوكو قبا أكثر رواياتي دبرتوتا كورتوكو قبا ورسل الله كجرو نجرا أكن يجورا فرقا يوكاو ترى نبي تنغا بيا غرات بيا غريتي ما جنا هاجمو ما جنسا فرقا فرقا ترى ترى يجورا قالوا gaafa jechuudha haadha manaa isii kanaaf jechuudha faraqaa wayita galu taraa wayita galu dubartoota isaa jechuudha kaanillee yaamee bakkuma tokkotti jechuudha fayaakulu ma'ahunna al-ashaa'a fi ba'di al-ahyaani yeroo hundaa miti yeroo tokko tokko jechuudha yeroo tokko tokko mana isii kanaatti dubartoota hundaa walitti qabee nyaata wajji nyaata achi siqee ammas turee gugguu takka takka sama mana sii sanaa waggaa dhaqee toora keessa jechuudha walitti qabee bakka tokkotti jechuudha nyaata wajji nyaata jechuudha summa yansarifu kulla waahidatin ilaa manziliha achi booda jechuudha gara mana isaaniitti deddeebi'ani argama rabbi jechuudha mana kana dhiisanii jechuudha faragaan kaisii kana takka nyaatuma qofa bira nyaatanii jechuudha. ثم تنصرف كل واحدة إلى منزلها غير من سيدي ديبتي جورا لان مالف معاشرة الجورا يكسين يادو نغمتي سوراف جورا سنة نرجم ربي كن وكغنا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة قرا ارجم ربي دي مسن اردي من ربر باكي سادا ايسا جرتمي ايسا جرمي اكن واجن امن جنامي امن جر جنا كما كانت مي شريعة كما نجر جنا هذا ما هذا ما بليسا خرنتاني بوبا وانتاني اوبا بالله عليكم ربي كن يا سودان وكان ينام مع المرأة من نسائه في شعار واحد أجايب ربي دي أنا إن شاء الله والرب انت رب هطايزو ما جري يرجم ربي وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لعائشة قافا كان عائشة ما جري إني لا أعلم إذا كنت عني راضية يا عائشة أنا بك وإذا أتجدت جعل لك يقبض بركنا جدا بر أشرف الخلق بر صلوات ربي وسلام عليه أتأسي كوان الجماعة ربي جالتوتي هك هذا منا بليته أفتولته أكفوق إسيدو تاتي هذا منا فولت تقولت قلقلا في جنما هذا منا بوجسا تيسا كريم بر هذا منا بر نوبري أكو مبقى قلت بر هنقوم هاجا قل بر ركن سمله وادبتي جتورا جمتشيسك قلبي سين جمتشيسو قلقلا جنما عادات ما تيسيرو كانوا مكمتين هيرو مجتة جتورا Ni dubartoota tokko tokko jechuudha ka biyya keessaa bara abbootiin tajaajila nuhi nuhi manii bara maal jedhani nama tokko akki waggaa ilmii keessa takkaa'u biyya arabaa turee galee jechuudha namni kun guddaadha ani ijoolleedha akkana itti ijoolleen dubaraa tuni waan nama hin taphachiisu anaan hin sodaadha maare waan akka nama guddaas ta'e akka fedhe ta'e haalaa fi amala kan keeti jechuudha yoo wajji qabatte yaada bareeda wajji dabarfatte shari'aa islaamaati jechuudha kun ergamaan rabbii Aishaadhaa wajjin akka taphata. Gaafa ati na jira narraa jaallatte deemsa kiyya gaafa ati narraa jaallattuun hin beekaa jedhe. وإذا كنت علي غضبي وإذا أتي نرت دلنتو gaafa ati narraa hin jaallanne aarii narratti qabdus hin beekaa. Akkana jeen ergama rabbiidha. قالت عائشة ni jette. فقلت من أين تعرف ذلك mee akkamitti gaafa narraa deemsa kiyya jaallattuu fi hin jaallanne mee akkamitti narraa beektaa. أما كنت عني راضيا فإنك تقولين Gaafa deemsa kiyya narraa jaallattu yaa Aishaa ni jetta. Laa wa rabbi Muhammadin. Rabbii Muhammad dubbiin akkasii miti rabbii Muhammaditti kakadhe jetta. Wa kunta gadabii qulta laa wa rabbi Ibrahim. Gaafa jallansuu natti qabdu ammoo rabbii Ibraahimitti kakadhe jetta. Gara Ibraahimitti jedhee bidee laal. Narraa waa jaallachuu fi narraa waa jaallachuu dhabuu wankee akkanatti hin beekaa jedhe ergamaa rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Gaafa jaalala kiyya qabdu rabbii Muhammaditti kakadhe naan jetta. Gaafa immoo jechuudha natti aara qabdu dallansuu natti qabdu rabbii Ibraahimitti kakadhe jetta. Yaa Aisha kanaan si beekaa jedhe. Akkanatti ergamaa rabbiidhaa jechuudha wajji haasa'e wajji taphata jechuudha. Nuti jechuudha of tuullee haadha manaa galgalaaf ganama boochisaa taa'uun warri qaamaan bira jirtus kun shari'aa ala shari'aan islaamaadha. Haadha manaa ofii bohaarsi haadha manaa ofii gammachiisi galgalaaf ganama qalbii waadin akkana jedha. San dhiisi amma dhiisi amma biyya ormaa si ergee ka'ee ilmaan sirraa harkatee ka'ee biyya ormaa si ergee dalagduudhee mana galfatee wajji jiraata innaa lillaahi wa innaa ilayhi. Aboo rabbi biratti akkam jedhee dhiiru deebisaa rabbii isaa dhagaa fi rabbii isaa akkam jedhee deebisu ta'a akkasiidha. Kan jechuudha nikaa godhatee ka'ee kara biraatiin isiin kun waa akka shoggaa bubbee akkana taatee jirtedhe nikaa godhatee ka'ee jechuudha nikaa qilleensarraan akka itti eegu qabeenya irraa nyaatee ka'ee wallaahi rabbi biratti jechuudha nima kafalta. Deebisaa rabbii kan keetii jechuudha gootu qopheeffadhu qopheeffadhu. Rabbii keessan haa sodaadha. Rabbii keenya haa sodaannu obboleewwan kiyya islaamaadha. Yaa rabbi nu eege rabbi nu haa eegu. إن شاء الله نقبابسا لقمان رحمه الله تعالى رب رحمة إساء فأقول ما جد ينبغي للعاقل أن يكون في أهله كالصبي نبر بادم نبر باكسا نما عقلي قبوف هذا منا إساء كيست هذا منا إساء دي وجن كالصبي أكا يجول سبي تتكاجي جول أما لفاكاتي أكفتو تبر باكسا يرتجي جول هذا منا كبدو dhiirti haadha manaa qabdu akka ijoollee sabiyyiitti wajji taphachuu qabdi haadha manaa isitti. Feetu nama guddaa ta'i. Feetu nama guddaa ta'i haadha manaa kan keetiitiif ati ijoolleedha. Isinis siif ijoolleedha jechuudha sun nama guddaa taatus. Wannummaa of tuulta jechuudha galgala ganama jechuudha. Abbaa manaan na hiike haadha manaa kan kootiif akkas taate. Wanni jechuudha wal hiikkaadhaa fi qilleensa kanarratti wal dirgimmiidhaa fi gaafiin sheekatti guddattee fatwaa akkana godhaa fi dacheen rabbii walitti dirgimii ta'aa jirtu mu'aasharaa bade wajji jireenya bade. Situ haadha manaa kan keetiitii wajji jiraachuu wallaale bilaalonni. Subayyoonni illeen isinilleen akkas inshaallah isiniif isin ta'a isiniifis. Isiniifis isiniif hin ta'a. Dhikkittiin balaa isinirraa baasuu ta'a isinis dubbii qabdanii. Kanaafi likkiitti isin jechuudha warri bilaalotaa haadha manaa kan keetiitii wajjin akka ijoollee sabiyyiitti wajjin mu'aasaraa tolchuu galgalaa fi ganama isinuma himachaa ta'aa jirtu dubartaan. Markazni daawaa kanaa haa ta'u bakka biraa haa ta'u galgalaa ganama abbaa manaa goote akkana godhe akkamiin godhe narraa fuudhee narra narratti fuudheeti ka osoo ni kaana jechuun narraa hin buusin akkamittiin ofirraa akkana godha. Galgalaa ganama jechuudha boohicha. Rabbii keessan sodaadha rabbii keessan sodaadha harri addunyaadha bara akiraadha. ويستحب للرجل إذا وجد فراغا قربان جتشولا ويتك أو أركتي وقتي ويت أركتي أن يشارك المرأة في خدمة البيت هذا مناسات شريك ميك لما من كيسا قلوكبا تجاجل من كيسا قلوكبا فإن هذا من حسن معاشرة المأمور به كن هذا منا وجنجرين يتلشو إرقما ربيتي أجج الرأي. قالت عائشة رضي الله عنها وقد سئلت عنه صلى الله عليه وسلم ما يعمل في بيته. عائشة أني قافة تقافة كان يا عائشة إرقما ربي منك يا ستي مال وانا كمي كمي لا دلقا وانا كمي كمي سوجي دلقا جيتشو لقافين هاتي عائشة داف إرقما ربي جت بر عائشة دي بيسي إرقما ربي كان يكون في مهنة أهله يقيم بيتي كدما هذا منا إسادة منا كيست كدما جايبا قدا من اللي قل قل ليسا أفت اللي ميجا ويخصف نعله قبل اللي قل قل ليسا ويحلب شاته رأي اللي علم جتبوا عيسان إرجما ربي رأي اللي نولما أفت اللي نتطلع من اللي قل قل ليسا منا كيست أكرت عيسان يجور حديث سيء تكن سكني حديث يجور إمام أحمد بخاري في الأدب المفرد كتاب الأدب المفرد كتبتي جبا سجورا حديث سيء دوبا ترجمة ربي جالتا قال منا كان كتيتي وجني جورا بولتين تلشني أجرين ينتلشني أستاذ قادر أن جباسة تنيرا غريم بينا ترى إيه بني غريم بينا أن جباسة أن جباسة كندا سنين ديبيسا إيه كنا في معاصرة تلشون جرين تلشون حالا برباكي سادا حالا برباكي سادا إيه إن شاء الله ورجع جورا Jiruu fi jireenyi isaa tole Rabbi isin haa taasisu, Rabbi nu haa taasisu. Haalaa fi amala keenya Rabbi nu haa tolchu. Yaa bilaalota keenya, akka Rabbi biratti hin gaafatamne, akka Rabbi biratti jechuudha Rabbiin teessan isinitti hin dallanne, har'aan tan osoo addunyaarra jirtanu ka jechuudha bultii facaasaa jirtu, nikaa qilleensa irraan jechuudha hiikaa jirtu, qabeenya si jechuudha irraa saammattee bulookii gootee jirtu, Rabbii kan kee sodaadhu, qabeenya isiidhaa deebisi. Ka jechuudha qalbii keessaa qabdu, Rabbii kan kee sodaadhu. Ka jechuudha haasofsiiftee qalbii isii qilleensatti rarraaftee kaatee akkanatti irraa galtee gara galtee qalbii isii cabsaa jirtu, Rabbii kan kee sodaadhu. Rabbii keessan sodaadha. Rabbii keessan sodaadha. Harri addunyaadha, bora akiraadha. Waan Rabbii kan keetiin jettu hin qabdu. Kanaaf insha Allah Rabbi nu haa tolchu. Guyyaan guyyaa kamisaati. Khayri guyyaa kamisaa waliin qabee Rabbi nu haa kennu. Yaa sumayyoota qalbii cabdee jirtu, qalbii kan kee Rabbi si haa fayyisu. Yaa sumayyoota qalbii cabdee jirtu, biyya ormaa keetti bultiin si diigamtee, bismillaahi, qalbii kan kee Rabbi si haa fayyisu. Ka bultiin si garagalte, bultii kan kee Rabbi siif haa deebisu. Ka bultii hin jaarin, bismillaahi, bultii bareedu Rabbi si haa ijaaru. Akkatti insha Allah ka dhukkubsatullee dhukkubsataa Rabbi nu haa fayyisu. Ka fayya qabullee fayyaa bareedu Rabbi walitti isin haa dhaabu. Ka haatinii fi abbaan kan kee fayyaa dhabanillee, bismillaahi, fayyaa bareedu Rabbi si haa kennu. Ka jechuudha waa tokko barnoota dhabdee deddeemaa jirtu, barnoota bareedduu Rabbi si haa kennu. Arabni kan kee Quraanaa si jabaate gara gaggaluu dide, hurufni illee jechuudha akkuma akka si jabaatu, hunda keessanuu bismillaahi Rabbi isiniif haa diriirsu. Barnoota jabeessaa. Ka jechuudha mana barnootaa hin qabne, markazni sheekaadhaa ni jira, gamana jira. Ijoollee jira jirtu addii gaafadhaati, markazni sheekaa ni jira, itti barachaa. Akkuma kana namni jechuudha osoo markaza keessa jirtu barnoota qixalikitti barachuutti hin jirre, bakka sirriitti qixalikitti baratutti siqxee barnoota kan keetti oofutu sirraa barbaachisaadha. Bakka hin taane jechuudha teessee umurii kan kee hin fixin. Namni garii waggaa 1 guutuu, waggaa 2 ka taa'eefaa jira jechuudha. Wallaahi Quraanii isaa bakki irraa qaban hin jiru. Bakki irraa qaban hin jiru. Ijoolleen tokko tokko mana bira dhufte jechuudha. Wallaahi waggaa 1 hin jiraadha jetti markaza keessa. Quraanni jechuudha qubeen silaa jechuudha ka tafkiimaadha, ka tarqiiqaadha, mataan isaa wal jijjiirame isa tafkiimaadha tarqiiqatti qaraati. Isa tarqiiqaa jechuudha tafkiimatti qaraati. Maddiiwwan tana jechuudha isa daa maddal waajib, maddal waajibaa, maddal jaayizaadha achi deebisti. Bakki irraa qaban hin jiru. Kanaaf haa ta'u, eega of yaadattee dammaqiitii of yaadadhuutii bakka Quraana tolfattutti siqi. Bakka Quraana tolfattutti siqiitii umrii kan kee bakka hin taanetti hin fixin. Barnoota keessa sirriitti jabeeffadhaan. Asumaan dhaamsa kiyya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ قادر، ifama guddaa godha. Dheeressa dubbillee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، بارك الله فيك ورب سنراها جالته والفادة قالت سنين جنة ما جت ربالك وسدي مراد بغنا قال نفتني، أستاذ حافظ سنلي بغنا قال نفتني. ما جت بالك وسدي را. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ keenya Dafiqa. Barattoota har'aa guyyaa kana akkoo biyya harree taate waa'ee qodaa bishaan jechuu barbaada. Maal jette? Maal jette? Akkoo biyya narraa kan rabbii deemee waa'ee qodaa fi jechuudha. Abshir, inshallah Rabbiin ija rahmataatiin si haa ilaalu. Qabrii isaanii روضة من رياض الجنة Rabbi si haa taasisu. Siif immoo maatii isaaniif Rabbiin obsa guddaa, obsa gizee musiibaan nama turte irratti obsanii mindaas argatan Rabbiin si haa taasisu. Jajabaadhu, atillee sabarii, maatiillee obsisiisii siin jenna. Ustaazoleen isinii jiranii du'aayii siif godhanii, inshallah daqiiqota gaggabaabaa waliif dabarsinee ka du'aayii siif godhan ni ta'anii. Asmaa, maal jette? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ربي سنبغى جالة أستاذي تكني، جزاك الله خيرا. والله أستاذي أبو صلاح الدين dhaamsa bareedaa nu dhaamanii, daawaa bakka kanatti amaanaa akka nu jabeessitan, dhugaa Rabbi miidhamnee jirra. Wanti illee bultii nama qabachiisu nama dhorku jechuudha tokko kana bilaalotuma keenya amanuu dadhabne yeroo ammaatti jechuudha. Akkanumatti taa'u jira gariin nama, dhugaa Rabbi dubbachuudhaafi. Kana daawaan akka gadi nuuf jabeeffamu bakka kanatti guyyaa guyyaan. Akka nuuf dubbattanuun isiniin jenna ammallee jechuudha. Kanatti aansuudhaan barnoota gaarii keessa jira. Miseensa garee ta'uun barbaada. Akkami gizee hunda jechuudha barnoota kana argachuudhaaf. Namnan adii gaafadhu eenyu as keessa akkanaaf himtanoon isiniin jedha. Kanuma jazaakallahu khairan. Maashaallah, tabaarakallah. Ulfaadhu galatamu obboleettii keenya waatsaappii keessatti eegaltaa nama dhibba nama 1000 naannoo ga'u na fakkaata. Diggittii tokko kun jalatti Zeenaba lama Hayaatiin sadi Ummazettiin afur Kariimaan hin jirtu. Jara kana gaafadhu gara waatsaappii si haa geessani. Barnoota ustaazolee hundaa achirraa argattaa teelegiraama jaalallee achirraa argattaa siin jedha. Jara sana adii gadi cuqaasii gaafadhu. Hayyee maashaallah tabaarakallah bakkiin isaan daawaa godhan kan namatti tolti wal jaallachuu wama jiruudha gaariidha. Abbo Salaaddiin keenya isinillee jajjabeessa nuuf gorsa hawaasa keenya kan wal jibbaa jiru kan wal maqataa jiru kan wal shakkaa jiru akka jarri shakkii wal gidduu hin deemsifne itti daawaa sirriitti itti nu godhaa jenna isinillee warra waan dhageessaniin fayyadamu rabbi isin haa taasisu. Silumayyuu wal shakkuu waan ta'uu miti wal shakkuun wal bir'achuun wal ifachuun wal jibbuun faallaa qur'aana rabbii taha rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaa jedhe bara. Isin gidduutti goonee jirra jaalalaaf gara laafintii jedhe aksii sana irra jirra amma rabbiin najaa nu haa baasu. Hayyee ustaaza lakkoofsa afuriidha shabakaati isin baasee fakkaata ni deebitan jennee rabbii keenya ni kajeella. Keenya lama. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو ماهر maal isin yaamne dadhabne ayyee bagana gaante itti fufaa kalatti. Arra fuudhatti illee nu kootani wallahi maa akkana nu goggootan garuu har'a maa ganamaani maa akkanatti jannata rabbii keessa ol nu seensiftan ofii akkana maan yaa rabbi nu baasi. Abu Maari ani fi isin bar keessa hin jirru. Abu Abu irra laalelaa jennee jirra. Maana beektani ambara inshallah dhaabin akkasitti godhadhallee ani keenya kana beektani namni na beekullee hin jiru. Akkasi ustaazii keenya jazaakumullahu khayran ahsanal jazaa wallahi bakka bakka ilmi namaa diinitti dhabee duniyaan illee khasaaree addunyaan illee khasaaraa rufaaftan. Yeroo ammaa keessatti qissaa garaagaraa dubbatuu fi aqwaala garaagaraa dubbatuu irratti hukmiin rabbii hafee lafa dhiifamee jira. Wallahi bakka ahammi dubbii dubbattan. Wanni fuudha jechuunuu maali? Dura namni keenya waan fuudhaa akka Jamaal Aliyyii jedhu kaan fuudhee hiriyuma kiyya fuuteef hin fuudhee jedhe. Kaan immoo waman fuudheefuu hin beekuu jedhe. Kaan kaan fuuteef hin fuudhe jedhee namichi akkas taane dubbiini zawaajni islaamummaa keessatti maali? Jechuurraa nu dubbattan. Rabbi qur'aanaani ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله صدى ربي وصول صدى ربي جراته هرا بلتي نما انتلت تكو بلتي إجارتي كاته هنديدو قربان تكو بلتي إجارتي كايه هنديبو سببان فتنان ألاتي نمني فود صداتي انتلتي قربا شكا أكسما قربان انتلا شكا سببان إلما ما شك سيسيب تكفى صدى ربي أبامو صدى ربي وصول جراته har'a silaa wallahi jennu hinumaa warrumti jaartii qabu warrumti jaartii qabu haqqi isii hagam guutaara isiin haqam guutaatti haqni isaa mana keessatti ilaalamaa jira isiin irraa beekti maal irraa beekti ilmi gaafa ilmi hin qabne gaafa ilmi irraa hin beekne waan tokko dalaguu hin dandeessu hattaan salaata kan keessu tolchitee salaatuu hin dandeessu gaafa beekumsa hin qabne waan ta'eef kanaaf ustaada keenyaa fahayyaakum allahu wa bayyaakum. Zamanni keenya zaman wal fitanii wal mihan zamana fitnaa keessa jira obboleewwan islaamaa zamana fitnaa keessa ibaadaan naciishu fi zamaanina fi zamaanin takaathurat fiihi alfitan watashaabakat watazayyanat linnaas zamana sana keessa jira zamana fitnaan heddummaatee ghaflaan nama dhaalee Baaxilli haqa qoree akkasuma ajjechaan heddummaatee ilmiin hin jira malee xiqqaatee akkasuma gaflaan wanni jedhamu dubbatee heddummaatee akkuma rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam yaatii ala annaasi zamaanun alqaabidu alaa diinihi kalqaabidi ala aljama ala aljamra. Rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam namni diinii qabatee deemu diinii isaa keessatti.